Ashii nagaa siniif haa ta'u akkam nagaa keessan galanni waaqaa haa ta'u na harramoo biddeen akkamitti akka tolchannu dura daakuu inoo isna jechuudha yeroo ammas ni raawwanne baay'ees guu hin dandeenyu yaani akkanuma akka wanni isaa qayyaro dura adii osoo hin taane kan lakkoofsa lammaffaarra jiru jechuudha kan goonu na biddeen yaa akkuma argitan kana no kanatti jechuudha kun lakkoofsa lammaffaati ta'us baay'ee gaariidha jechuudha fayyadamuu hin dandeechanii manatti jechuudha nagiddi barbareenis ta'uu danda'a ta'uu diduu danda'a isa qabu ani dura yeroo keessu kaameraa jechuudha irshoo sanii waan kalaman bishaanti godhatu achi daakuu san amma seetanan kan ingune tamase achi sammoo akkana ta'e wanni irraa gingilchinu jira mitiira isaan gingilchine isa bukeeffame jechuudha yoo kaamera waan qabu baay'ee hin turu dafee bukaa hammaan isaa lamatti kan milkeesse hammaan itti tolchaatiin jira jechuudha na fayyadamuu dandeechanii warra roozii akkana nyaata biyya arabaatti isinitti toluu dide ani roozii nyaachuu hin danda'u maadaaf garaan naaf fudhatu biddeen qanii tokko biddeenis qoqorees godhatanii nyaachuu hin dandeechan warra biyya ormaa jirtan wanta sana akkanaa jaha biddeen wajjin wanni roozii wajjin jechuudha na fayyadamaa isiniin jedha hundumti keessanuu nan akkasitti fayyadamaa jira biddeen nyaachaa jira galatoomsaas na biddeen kan nyaachatu jiru akkanatti tolchadhaa qofa nyaadhee suniin jedhala kanatti miidhagaa waan amma sameefi jechuudha gubba jalli silaa duubni isaatis wanni fakkaatu gurraachessu baay'ee bareedadha jechuudha yoo warri keessattuu warri madaamii keessa mana madaamitti isinitti tola jechuudha daakuun guutaa adis ta'ee gurraachis ta'ee sadaffaata jira lakkoofsan jira waan ta'eef akkanatti fayyadamuu dandeechan wanta baay'ee jira biddeenis bichaas miti amma garaan keessas hin barbaade warri buna hojjetan namaas hin dhiba garuu hojjechuun inni biddeen malee nyaadhee hin beeku rooziin nan tasmaamaa jechuudha jajjabaadhaa sinis godhadhaa qofni nyaadhais jedha hojiin hoo nyaanne malee hojjechuu hin dandeenyu hojii biyya arabaa keessatti kan ofirra taa'uu dhuma dharraanuu osuma wanneen hojii isaanii dhumu kanuma tanganaa jabaa oola garaa duwwaa immoo akkamitti namni tokko hojjetee danda'ee jiraachuu danda'a nyaata gaarii nyaanne jechuudha yoo namoonni hedduun illee kana harki isaan gahe kana kushunaa galanii kana goggodhatanii nyaatan jedhee yaadda'u maadaafi baay'inatti hin tolu jechuudha namoonni daa'ima qabaffaan akkasumallee kushunaa waan hin hojjetu waan barbaade godhatee jireenya kootitti nyaachuu nan danda'a garaa kootiif inni asin hundumtuu warri kushunaa hojjettan garaa keessaniif waan hin jedhina yoo miidhamne namni nu kaasu hin jiru waan ta'eef immoo ofiin eegne waaqayyo jalatti of eeguun barbaachisaa waan ta'eef godhattoo nyaatte cubbuu maalii qabaa miti inni akkasii yoo anitti tolchinudha miggiluma isaanii kanatti fayyadaman kanatti jechuudha ni tolchu innaa irratti baasaruma sifiraa san mootone akkasitti jechuudha nu biddeen Itoophiyaa fakkaatu ture kun waan ittiin tolchitan immoo kanatti fayyadama kun baay'ee bareechaa naa tolchu jumaanis immoo moyaa barattan biddeen tolchuu barattan ani hin beeku amma barachaa jira kun akkana shaxaati jira sirriitiin tolchaa jira isinillee akkasumaan bartan ijoolleen baay'een waan jirtaniif warri hin beekne fa'aa
warri hin beekne kaanoo jiraattan jechuudha. Akkasitti biddeen fayyadamaa kuusadhaa jiraata nyaata nyaannu malee jennuun dhugumaan qabas. Akkasitti tolchadhaa nyaata.